فليقولوا عن حجابي لا وربي لن أبالي. فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. duraan dursinee wanni irraa dubbachuu feenu waa'ee xijaabaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa xijaaba dubartii musliimaa hundarrattuu dirqama godhe. Akkuma suuraa ahzaab keessatti jetti, yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika wa banaatika wa nisaa'il mu'miniina yudniina calayhinna min jalaabiibihinna zaalika cadnaa an yu'rafna falaa yu'zayn wa kaana allahu gafuuran raxiimaa. sadaqa allahu alcaziim. ربين سبحانه وتعالى هجاء يا حجاب بوسه يا إرجما ربي ورخيتي في دبرخيتي في دبرتي مؤمنة هندان سترد جئين دبرتي مؤمنة تربي في إرجما ربي تأمنت جتشودا تكالي ساني الدليدو يورجان تأمنت أجي ساني فرتشوك أبدا اتأمنت اتدلجوك أبدا أكست ملء مقام مؤمنة هن أركتو تكا أجي إساني خنبوا إلمنا ما فالليسو أجرته yoo kantaana jette maaliif xijaabni khambu'aa ilma namaa faalleessu sitti fakkaata? Dubartiin amala isaanirraa huccuu bareedaa uffachuu feeti, meekaappa godhatu feeti, waan isii bareechuu godhachuu feeti. Nutis dubartiin islaamaa akkasumatti tolfannee haala bareedaadhaan mul'achuu feena. Garuu ni beeyna yoom akkamitti eenyu duratti bareeduu qabna? Xijaabni khabaradina keenya ija hundarraa tiisu. Xijaabni kan naamusa keenya eegu, kan kabajaa fi sharafa nuuf ida'u, kan islaamaa fi kaafira illee nu kabajsiisu. Xijaabni eenyummaa keenya kan mul'isu. Garuu hijaaba akkamirraa haasawna? Shakkii malee qacinaa qaamaa mul'isee cinaa kaan dhoysuu miti. Kan kofoo fi takkaa gurdii nama qabduu fooxaa xiqqootii miti. Kan faashina hordofuu miti. Hijaabni wanni dirqama taheef naamusa intala islaamaa eeguu fi haraamirraa isii tiisuu fi bareedina isii nama rabbiin halaal godhee qofaaf mul'isuufi. Wanniif gaafachuu qabnu zamana saxaabiyaata Aishaa, Khadiijaa fi Faaximaa xijaabni faashinaa wanni ja'amu ni jira. Hogguu hadiisa Aishaa radiyallahu anhaa nu gabaaste keessatti ilaallu wayita rabbiin dubartii muslimaa irratti hijaaba waajiba godhee arra boruu hin jenne magaalaa deemetiin booda bitadha hin jenne waytuma san uffata manaa qaban dhoosanii hijaaba akka rabbiin je'ee godhatanii uffatan. Nuti isaan kana fakkeenya godhachuu qabna moo dubartii kaafiraa tan ifii jallattee nu jallisuuf karoorfattee fakkeenya godhachuu qabna? ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله. يا بليتي إسلاما guyaan gama rabbii deebinee ajaja isaa fudhannu hin geenye. Kootta karaa rabbii keenyaa deebinee islaamaan boonnee bakka bu'aa dubartii sahaabaa zamana kanaa haa taanu. Hanga inshaa Allah sagantaa haareetti walitti deebinu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن يخدعوني صحت فيهم أن دعوني سوف أبقى في حصوني لست أرضى بالمجون. لن ينالوا من إبائي إنني رمز النقاء سرت والتقوى ضيائي خلف خير.